bu'uurri dhala namummaa isaanii tokko communication power isaadha. Jecha fayyadamee yaada qabu dabarfatee yaada sanaan ijaarsa waan adda addaa qaama adda addaa instituushinii adda addaa uumee ittiin jiraachuu isaa danda'uu isaadha kan nuti namummaa amtisaayyuu bu'uurumti isaa kan ittiin ibsamu inni tokko. Kun immoo guddatee karaa seenaadhaanii karaa niwuspeepariitti ga'ee achirraan ga'ee amma deemee guddannee broadcast miidiyaa keessa dabarree har'ammoo sooshaal digital miidiyaa irra geenyeerra. Hundumtuu kun ga'een isaanii walitti qabatee yaada qindaa'een akka namaatti institutionalized ol goone biyyas sabas qabeenya keenyas hoogganuu bakkaan ga'uu firiitti jijjiiruu haalatti danda'u gara sanarratti qindeessuudhaaf seetingiin kun hundumaa kan dhufe jechuudha. So ijaarsa biyyaa yeroo jennu nation building it's a very big concept actually. Ijaarsi biyyaa akka physically mana akkana goone ijaarru osoo hin taane contribution qaama adda addaan walitti dhufeenya qaama adda addaadhaan sanatu walitti ijaaranii biyya ta'a nation qaama jennu sana. Nation kun akka conceptually it is an imagined community as we all know. Community imagination dhaan uumamudha. Imagination kun imagination mataa namaa keessatti community kana kan uumu communication dha jechuudha. And the medium of communication is media. So media dhaani qaama waliin beekne daangaa kiiloomeetiraa fi maayilii miiliyoonatti lakkaa'amurra jiru akka qaama tokkootti akka saba tokkootti akka lammii tokkootti akka walii yaadan akka walii quuqaman akka walii birmatan godhee akka walii du'an godhee kan ijaaru sentimentii sana konseptii sentimentii sana waliinii sana sentimentii waloo sana kan uumu miidiyaadha jechuudha. So community kana community imagination dhaan uumu kana miidiyaatu bu'uuraan lafa kaa'atee ta'eef gaheen miidiyaa silumaayyuu uumuu irraa jalqabaa jechuudha. Silumaayyuu conceptually framework isaa seet gochuu irraa jalqabaa. Sana walitti finnee sana keessatti waan hedduu jira. I hope gammee adeemsa uumuu sana neeshinii bild godhuu yaadnu sana keessatti roolii miidiyaa tokko caccabsinee gaafa gadi finnu technical detailiidhaani gaafa technical detail level gadi finnee ilaallu maalidha kamitti argama practically haalli nu nama keessa jiru immoo maali kan jedhu gammachiis gammeen gaarii godhee nu dhiyeessaa itti qophaa'ee dhiyaateera. Gammachuun jedhama akkuma maqaa koo duratti ibsanii gaheen miidiyaa karaa lamaan ilaalu tokkoffaa karaa eeyyentaa ta'ee fi eeyyentaa ta'een adda baasanii ilaalu. Inni kaan immoo karaa uummata addaan hiramu walitti fida kaayee sanan adda qoqqoodanii ilaaluu yaalu beektonni communicationii. Karaa eeyyentaatiin karaa positive ta'een maal jedhu miidiyaan uummata gargar baasuu danda'a. Eeyyentaa karaa akkamiin gargar baasa? Tokkoffaa bilisa ta'uuf daneessummaa fiduuf mala. Bilisa uummanni namni tokko yookaan lammiin tokko innaa bilisa ta'u yookaan diversity daneessummaan keessa yoo jira karaa fedhe yaada isaa akka ibsatu gochuu mala. Kun qeenxummaa yaadaa akka hafu taasisaa jechuudha. Karaa biraan immoo dhimma waloo ilaaluu dhiisuu faffacoo hawaasaa fiduu danda'a negatiiv saayidiin isaa kun jechuudha. Daneessummaan maal? Miidiyaan yaadaaf odeessa haaraa tamsaasuun sosochiin uummataa jijjiiramaa fi ammayyummaan akka dhufu taasisa. Yaada haaraa fiduudhaan odeeffannoo aadaa fiduudhaan uummanni akka sosocho'u gochuun jijjiiramni akka dhufu taasisuun ammayyummaan akka dhufu taasisuun maal fida? Daneessummaa diversity fida. Gaafa uummanni walitti makamu yaadni yeroo walitti makamu sosochiin innaa jiraatu diversitytu uumamaa jechuudha. Daneessummaan uumama. Kanaafuu kuni akka gahee miidiyaa eeyyantaa yookaan positive ta'ee garuu at the same time gargar facaasuu danda'utti fudhatamuu danda'a jechuudha. Inni kaan immoo gahee miidiyaa positive yookaan eeyyantaa ta'ee kan walitti fidu jechuudha. Walta'umsaaf waltumsa fiduu danda'a. Keessaayyuu yeroo hawaasa keessatti jijjiiramni uumamu jennaa miirri jijjiiramaa jiraatu miira akkasii fiduu danda'a. Uummati akka tokkoomu eenyummaa lammummaadhaan michummaadhaan akka tokkoomu waltumsaaf walta'umsa akka jiraatu gochuu danda'a. Kun karaa positive ta'een gahee miidiyaa ilaallu waan uumamuu maludha hawaasa tokko keessatti. Karaa bifa hin taaneen yookaan hin taaneen yookaan hin taatiin yookaan negatiiviin
gahee miidiyaa maali inni inni ilaallu immoo tokkoffaa akka fiduu danda'u safuu dhabuu eenyummaa ofii dhabeetti fiduu mala. Afaan Ingiliffaan normlessness and loss of identity jecha. Bilisummaan akka malee kophummaa amantaa dhabuu aadaa dhabuu fiduu danda'a. Yookaan waltumsa hawaasaa yookaan safuu hawaasaa miidhuu mala. Hundumtuu biyyoota guddatan keessattis waan argaa jirru kophummaa amantaa dhabuu aadaa dhabuun kun waan gahee miidiyaan karaa negatiif ta'een taphatu keessaa tokko. Hawaasni akka malee akka waliin qindaa'u akka malee to'atamuu mala. Yookaan yuunifoormiiti kan jennu kun yaada tokko haala tokkoon adeemsa tokkoon wanti hundumtuu tokko yoo ta'e salphaatti to'achuu hin danda'amu hawaasa sana. Ijaarsa biyyaa kana keessatti waa baay'ee nu barbaachisa. Miidiyaan waa baay'ee keessatti gahee isaa taphachuu qaba. Qabxiilee sadan tokko irratti ilaallee fudhannee gahee miidiyaa maal ta'uu qaba seedu sanatu ilaalle jedheetan qabxiiwwan sadan tokko filadheera. Kunis tokkoffaa nagaadha. Peace. Akka biyyaatti wantoota baay'ee nu barbaachisan keessaa tokko amma nagaadha. Lama dimokiraasii. Sadii misooma. So qabxiilee sadan kana keessatti gaheen miidiyaa akkamiin hubatamaa ishee ilaaluudhaaf yaallaa jechuudha kana keessatti. Keessaayyuu gahee miidiyaa karaa agarsiisuu irratti bakka deemnu garatti deemnu agarsiisuu irratti qabu maal fakkaata seedu tokko ilaaluu yaala. Nagaa irratti. Nagaa yennaa kaasnu yeroo baay'ee kan baay'ee yaadni natti tolu tokko eenyu akka haasa'e hin beeku yaadadhu waa'ee konseptii Oromoo nagaa qabu. Jechi nagaa jedhu kan dhufe nagaa seedu irraati kan jiru tokko namni haasa'ee ture eenyu akkasii hin yaadadhu nama sana. Yeroo such a beautiful concept. Yaada baay'ee bareedaadha. Kun maali? Kan inni qabu nagaa kanaaf obboleessa kootiif inni argadde kun gaadha obboleessi koos haa qabaatu waan argadde sana jedhanii yaadudha. So what is there in the center? Yaadama haqaa jira. The concept of justice kan jennu san jira as keessa. Wanti naaf ta'u isaafis ta'uu qaba isheefis ta'uu qaba kan jedhu sana jecha. Nagaan dhugumaa akkuma addunyaatti tiyooriin adda addaa yoo ilaalle haqaa wajjin wal qabata. Nagaan dhabamuu waraanaa miti jedhu beektonni. Adeemsa haqaati malee. Adeemsa haqaati. Bakka haqni hin jirretti nagaan hin jiru jecha. Caasaan haqa dhabeessi lammiilee gidirsu bakka jirutti nagaan jiraachuu hin danda'u. Bakka caasaan lammii gidirsu haqa hin qabaanne jirutti nagaan jiraachuu hin danda'u. Bakka hirmaannaa lammiilee fi bilisummaan yaadaa hin jirretti haqni hin jiru waan ta'eef nagaan jiraachuun hin cima. Hawaasa walaba ta'e keessatti haqi daraaree ilmi namaa hunduu guddachuuf carraa itti argatu keessatti waraanni uumamu achiis nagaan hin jiraata jechuudha. Egaa miidiyaaleen caasaa haqa dhabeessa hawaasa keessa jiru kana saaxiluu irratti aduu dhugaatti baasuu keessatti gahee taphachuu qabu jechuudha. Akkas yoo godhan karaa nutti agarsiisuu danda'u. Gahee isaanii poozitiivlii taphachuu danda'u. Nagaa wajjin ol qabsiisee yeroo baay'ee akka biyya keenyaatti amma haalli jiru maal keessa jira? Walitti bu'iinsa keessa jira, lola keessa jira, walgaarreffannaa jira. Maal hojjechuu danda'a? Gareen miidiyaa maal ta'uu qaba as keessatti? Miidiyaan karaa lamaan gahee taphachuu danda'a. Tokko walgaarreffannaa kana lola kana akka wal morkii qaamota lamaa akkanumas akka waan hiika tokko qabu qofaatti dhiyeessuu danda'a. Wal morkii qaama abbaa garuu hiika tokko qofa kan qabu. Yookaan akka wal morkii qaamota hedduu qawwee malee hiika qabaachuu danda'utti dhiyeessuu danda'a. Yookaan ulee malee hiika qabaachuu danda'utti dhiyeessuu danda'a. Lamaan taphachuu danda'a jechuudha. Qaama lamatu lolaa jira. Furtuunsaa tokko qaama hedduu tas keessa jira. Furtuunsaa gara adda baay'ee ta'uu danda'a. Garuu without guns. Haala sanatti dhiyeessuu danda'a. Kun gara nagaatti fiduu danda'a jechuudha. Kan nagaa fiduuf gargaaru akka beektonni baay'een haasa'attis akka naagaluufittis isa lammaffaa natti fakkaata. Karaan inni lammaffaa kun gadi fageessee oobdii dubbii konteksti seennu kana. Rakkoon sun keessatti dhalate xiinxaluuf yaada. Akkanumas galmee qaamolee wal lolan lamaanii achi butee ilaala. Maali warri wal lolan kuni? Maali galmi jaraa? Maali kaayyoon jaraa? Isa as jiru qofa osoo hin ta'in achi butee ilaaluuf yaala. Haalli itti
dhimma kana ilaalu miidiyaa keessatti jecha. Gabaasni akkasii yeroo baay'ee walitti bu'iinsa qaamaa yookaan qawwee yookaan sibiilaan taasifamu isa visible conflict inni kan afaan Ingiliffiitiin isa irra aanee isa achi gamatti ce'ee walitti bu'iinsa mul'atan ilaaluu yaala. Walitti bu'iinsa caasaa kan jennu, walitti bu'iinsa aadaa kan jennu jira. Caasaan humna walitti bu'an sana alatti jiru. Humni afbaa walitti bu'aa wal lolaa wal waraanaa isa alatti caasaan gara biraan jira akka jaroonni kun wal lolan kan taasisu. Isa darbee ilaalaa jechaadha. Caasaan aadaa jira. Walitti bu'iinsa aadaa jira. Cultural conflict kan jennu afaan Ingiliffaatiin. Jibba uumame, wal gaarreeffannaan uumameera. Sababa falaasama adda addaatiin, ilaalcha adda addaatiin seenaa keessatti jibbi uumame jira. Wal gaarreeffannaan uumame jira. Sanas aanee ilaaluu yaalaa jechaadha. Haalli lammaffaan kun. Rakkoo kana keessa amma jiru keessas akkamiin baanaa kan jedhu karaa agarsiisa. Akkuma sila jennee gaheen miidiyaa karaa agarsiisuudha gatii ta'eef akkamiin bahuu dandeenya kan jedhu sana agarsiisaa jechaadha. Yoo isaa karaa lammaffaa kana hordofne. Waa sadii as keessatti ilaaluun barbaachisaadha. Ispeeshaalii gahee miidiyaa nagaa fiduu keessatti. Tokkoffaa haalli jarri itti gabaasan yookaan wal dhabdee sana, waraana sana, wal lola sana itti gabaasan tokkoffaan dhuga qabeessa ta'uu qaba. Dhuga qabeessa ta'uu qaba nagaa fiduudha. Kun maali? Dantaa qaama kamirraayyuu bilisa ta'uu iftoomuu qaba. Mootummaas ta'uu danda'a, humnoota gara biraas ta'uu danda'a, biyyoota alaa ta'uu danda'a. Iftoomuu bilisa ta'uu qaba. Gabaasa sirriis ta'uu qaba. Kun maali? Wal dhabdee gamuu keessatti qaamota lamaa ol akka jiran qaama lama qofaa miti kan ol lolu mind you. Qaamota lamaa oltu jira. Asis isa faana kan dhaabbatee lolu jira, achis isa faana kan dhaabbatee lolu jira. Akkanuma sababni lamaa ol akka jiru. Sababni tokko qofa miti. Wal loltii sanaaf sababni tokko itti miti. Lamaa ol isaa oltu jira. Akkanumas furtuun hiikaan gosa adda addaa akka jiru agarsiisuu qaba gabaasisuun. Yoo akkas ta'e gara nagaatti fiduu danda'a jechaadha. So haalli gabaasitti dhiyaatu ispeeshaalii afaan itti fayyadamnu baay'ee barbaachisaadha. Jechoota akka fakkeenyaaf duguggaa sanyii, jecha jumlaa, ispeeshaalii afaan Amaariffaatiin yeroo baay'ee jumlaa cifcafaa, የዘር ማጥፋት የነ ባይ itti fayyadamna miidiyaa keenya keessatti baay'ee deddeebine they have a specific definition hiika murtaa'aa ta'e qabu jarreen kun haalli jennu jaras itti fayyadamnu gabaasa keenya keessatti gahee guddaa taphachuu jechaadha nagaa fiduudhaaf akkasumas nagaan akka dhufne taasisuudhaaf so biyya keenya keessatti nagaa uumuuf miidiyaaleen adeemsa haqaa hordofuun caasaa haqa dhabeessa ta'an dura dhaabbachuun biyya ijaaruu keessatti gahee guddaa taphachuu malu jechaadha kasyote so nagaa yoo ennu nagaa dhosa waldoltuu akka qofa ambisoo son ta'in wanna haqa hawaasa keessa jiran sana wanna haqa dhabeessummaa fidan sana saaxiluu uummatatti agarsiisuu sanarratti hojjechuunis nagaadhaaf hojjechuu gatii ta'eef miidiyaan akkasitti gahee nagaa keessatti gahee biyya ijaaruu keessatti nagaadhaaf hojjechuu danda'a jechaadha. Akkuma jenne miidiyaaleen uummatatti karaa sirrii agarsiisuun uummanni murtii sirriirra akka ga'uuf odeeffannoo dhugaa ta'e keessatti dhiyeessuu keessatti gahee guddaa taphatu. Bara odeeffannoo dhuga qabeessa kennuun uummata tajaajiluun rakkisaa ta'e keessa jirra bara kanatti. Karaa baay'eedhaan karaa maaliitiin karaa oduu sobaatiin fake news seennuun karaa maaliitiin karaa oduu micciiramaan jedhan disinformation seennu kana akkamiin akka hiiktan hin beekon garuu oduu micciiramaa yoon hiikanatti tola micciiramaa waan ta'eef. So oduun sobaa maali? Odeessa sirrii hin taane dhaggeeffataa dogoggorsuu yookiin goyyomsuuf ragaan jira yookiin bacancaramaa irratti hundaa'uun dhiyeessuudha. Odeessu sobaa kana. Odeessu micciiramaan maali? Odeessa micciiramaa jechuun dhugaa walakkaa qofa haasa'u. Dhugaa sanatti hin tolle. Dhiisee sanatti tolu qofa haasa'u. Kanaafuu warri televizyiina ilaalanu barreessaa tokkos akkas jedha guutuu isaa isinii dubbisee natti tola. Odeessa micciiramaa yookaan disinformation jechuun jechaadha. Dhugaa walakkaa qofa haasa'uudha. Dhugaa sanatti tolu qofa. Walakkaa isa natti hin tolle ammoo dhiisuu jechuudha. Kanaafuu warri televizyiinaan nu ilaalan yookaan raadiyoodhaan nu daawwatan murtee sirrii irra hin ga'ani. Sababni isaa kana gochuuf odeeffannoon isaan barbaachisu hin arganne waan ta'eef miidiyaaleen odeeffannoo sana hin kennineef.
So kun disinformation ta'a jecha. Odeessi micciiramaan nama maqaa balleessuu, diina fakkeessuu, diinomsuu, seexaneessuu asa demonization kan jennu san. Kanaanis walitti bu'iinsi akka uumamu gochuudha. Kaayyoonsaa. Biyyuma kana keenya keessatti odeessota micciiramoo disinformation baay'ee argineera waggoottan arfan darbaniif. Meebi jechootuma nu yaadachiisuu danda'an tokko tokko waameetan bira darba. Keenyaaf ebeluun yookaan gareen kun farra federaalizimiiti. Ebeluun nafxanyaadha. Sirna nafxanyaa nutti deebisuu fi ebelu abbaa hirreedha. Ebelu sabboonaa miti. Ebelu baandaadha. Warri mootummaas akkas jedhaartu. Ebelu farra nageenyaati. Ebelu taranyaadha. These are disinformation. Disinformation. Ummati maqaa balleessuu, diina fakkeessanii dhiyeessuu, seexaneessuu. Kanaanis walitti bu'iinsi, wal jibbiinsi, wal gaarreeffannaan akka uumamu taasisuun kuni amala disinformationiiti. Suni mirga uummanni dimookiraasii keessatti odeeffannoo argachuu maal godha? Ni quucarsa. Uummanni odeessaalee sobaa kana hubatee addaan baasee fedhii isaa waliin wal simsiisee madaalaan jiraachuu akka danda'uuf miidiyaaleen gahee jaraa taphachuu qabu jecha. Oduulee sobaa kana akka addaan baasuuf. Fedhii uummanni qabu, fedhii qabu hojii wal simsiisee akka jiraatuuf miidiyaaleen uummata gargaaruu qabu. Konseptii baay'ee natti tokko tolu jira. Dhugaa waa'ee dhugaa haasofne yeroo baay'ee miidiyaa irratti. Dhugaan maali? Maanni dhugaan? Gaaffii waggoota baay'ee deddeebi'aa turredha seenaa uummataa keessatti. Dhugaan maali? Caafa qulqulluu keessa jiramni dhugaan maali? Wanti tokko dhugaa fi dhugaa ta'uu dhiisuus adda akkamiin baafna? Wanna dhokatee jiru tokko ifa yoo baafne dhugaa ba'e jechuu dandeenya? Yookaan wanti tokko ragaa qabatamaadha yoo ibsuu dandeenye kana dhugaadha jechuu dandeenya? Baay'ee rakkisaa. Waa'ee dhugaa kan namichi tokko haasa'e namichi yaada baay'ee gaarii tokko barreesse tokkoon asirratti ibsuu barbaada. Very important. Biyya keenyaafis adeemsa hojii miidiyaalee keenyaafis baay'ee barbaachisaadha jedhee gatii yaaduuf. Dhimmi tokkodha. Yookaan wanti tokko dhugaa ta'uu isaa addaan baasuuf jedha. Addaan hiramuu, balaaleffachuu, gargar qooduurra yoo wal tumsuu, tokkummaa, gaarummaa jabeessa ta'e sun dhugaadha. Sun dhugaadha. Uummanni Amaaraaf uummanni Oromoo waa baay'inaan wal gaarreeffachuu yookaan namoonni uummata Amaaraa keessa jiranuuf sammiileen uummata saba Oromoof Amaara ta'an wal gaarreeffachuu danda'u karaa baay'eedha. Uummanni kun garuu baroota dheeraadhaaf, jaarraa dheeraadhaaf wal fuudhee, waliin ta'ee, tokkoomee, wal tumsee jiraachuunsaa kun dhugaadha. Kun dhugaadha. So ummata lamaan kana kan addaan qoodu, kan addaan hiru, kan shakkii keessatti uumu, it can't be true. Amma millee ragaa qabaatu jecha. Amma millee ragaa qabaatu. Miidiyaan konseptii dhugaa kana qabatee ummata walitti fiduu, walitti araarsuu, integreeshinii sana uumuu irratti gahee guddaa taphachuu danda'u jecha. Waa'ee gahee miidiyaa dimookiraasii keessatti ammas qabxiilee lamaan tokko dabaleetan darbuu barbaada. Tokkoffaa waa'ee seenessuuti. Waa'ee oduu seenessuu, seenaa himuu, storytelling jennu afaan Ingiliffaatiin. Ilmi namaa durumaa jalqabeeyyuu oduu durii seenessuu dhaggeeffachuu barbaada. Ijoollummaatti oduu durii akka nutti himan jaarsotaaf abbootii keenya, haadholii keenya gaafanna mana barumsaattis oduu durii walitti himuu sana jaallanna turre nuyi gaafa ijoollee turre. Beekumsi uummataaf gargaaru, biyyaaf gargaaru yeroo baay'ee bifa oduu duriitiin, bifa stooriitiin kan inni darbu. Macaafa qulqulluus yoo laalle yookaan quraana yoo laalle waa'ee namaa seenessa, waa'ee namaa hima, stoorii haasa'a kan namaa. So miidiyaaleen adeemsa biyya ijaaruu kanaa keessatti akkamiin storytelling seenessuu kana fayyadamuu danda'u biyya akka ijaaru marti. Dhugaa uummata keessa jiru bifa seenessuutiin himuun baay'ee barbaachisaadha. Seenaa walitti dhufeenya uummataa ijaaru, seenaa obbolummaa uummataa himuun miidiyaan yoo kan taasise ijaarsa biyyaa keessatti gahee guddaa taphataa jecha. Fakkeenyaaf examplii lama fudhadheen haasoo barbaada.
yookaan sadan tokko. Gaafa artiist Hacaaluun ajjeefame booda Shaashimanneetti waa'ee dubartii informaaliin dhaga'e dubartii olloota ishee saba biraa ta'an mana keessa galchitee dhoksitee hambistee yennaa dhageenya. Jijjigaatti bara pirezidaantii Abdii illeen ture waa'ee lammiilee keenya musliimaa hiriyoota jaraa firoota jaraa kiristaanaa mana keessa dhossanii gola keessa dhossanii hambisanii yennaa dhageenya. It is uplifting. Ol nu kaasa kun tokko nu godha. Namummaa keenya olittidha. Seenaan namummaa keenya olittidha. Seenaa aantummaa keenya dagaagsu. Seenaa wal mararfannaa keenya waliin jiraachuu keenya malee gargar ba'uu keenya nimne. Kana mul'isuu keessatti gahee miidiyaa guddaa. Gahee miidiyaa guddaa. Fakkeenyaaf jalqaba gaafa bara 2009 keessa waa tokko dhageen ture. Poolisiin tokko yennaa yaadattu yoo ta'e fittashaa kan foreign exchange qarshii doolaara kana dhaqanii barbaadanii turani. Doolaara kana yennaa dhaqee qabu poolisiin kun namichi qabame sun birrii miliyoona 2 kennaaf. Birrii miliyoona 2 sana didee namicha kana qabee seeratti dhiyeessa. This is history of heroism. Namichi kun goota. Seenaa himuu qabnudha kun. Biyya corruptioniin yookaan malaammaltummaan darahare keessatti namni birrii miliyoona 2 hin fudhu jedhee dhugaadhaaf dhaabbate he's a hero. It's a hero. Si miidiyaa waan sana nimne. Itoophiyaan Press Dirjitii zeenaa ta'e irratti masmarii 5 barreessanii arge gaafa san. No, we didn't tell that. Story akkasii kana himuu barbaachisaadha. Kaanoo biyya kana keessatti guyyaatti seenaa baay'ee raawwatama. Jireenya lammiilee gufuu hedduu keessa ofsaaf jabinaan dhiifamaaf jaalalaan gootummaan darbaa jiran ol kaasnee himuu keessatti gahee miidiyaa guddaa ta'uu qaba. These are very important. Value baay'ee barbaachisaadha. Dhiifama, jaalala, jabina, obsa. Waan uummanni keenya guyyaa guyyaadhaan jiraachaa jiru kana seenessinee bareechinee akka uummanni baru, akka wal jabeessu, akka wal utubuu gochuun I think gahee miidiyaa uummata jabeessuu keessatti dimookiraasii keessatti taphachuu danda'udha. Wagartanii famma gidduudhuma kana Kaabulitti waan uumame maaltu uumame warra special service Ameerikaa keessa nama meeqa du'e loltoota 13 du'e. Loltoota 13 du'an kana du'anii bu'ee biran dabarre miidiyaan CNN yoo agartan maatii jaraa dhaqanii gaafatanii ijoollee jarri qabanuu lafa jarri jiraatanuu jireenya akkasii akkam jiraataa turanii maal keessatti aktiivii akka ta'aa turanii hundumaa kana waan jireenya jaraa kana seenessanii uummanni akka baru taasisaa turan. Kun maali miira biyyummaa of sacrifice gochuun maal akka fakkaatu sana guddisuudhaa fi seenaa sanatti fayyadamuu jechaadha. Seenessuu sanatti fayyadamu. So storytelling seenessuun oduu himuun kuni baay'ee biyya keenya keessatti waan xiyyeeffannoo argatee miidiyaan biyya ijaaruu keessatti itti fayyadamuu danda'udha. Inni lammaffaan as keessatti kan ilaaluu dandeenyu uummata keessa seenanii hojjechuudha. Dhaqanii ilaaluu. Dimookiraasii dagaagsuuf hirmaannaa uummataa barbaachisaadha. Miidiyaaleen uummataa waliin wal arguu qabu. Yeroo jaraa wajjin dabarsuu qabu uummata wajjin gadi bu'anii jecha seenaa jaraa dhaggeeffachuuf gahee jararraa barbaachisu baachuu qabu. Fakkeenyuma xiqqoo fudhachuudhaaf Itoophiyaa keessa dargaggoota baay'ee jira yeroo ammaa kan oduu sawaatiin burjaaja'anii ta'anii jiran takaalamanii ta'anii jiran kan sababa adda addaatiin karaan harkaa bade kan gaaffii baay'ee qaban kan burjaajii keessa jiran jara kana miilaan dhaqanii do'achuu ijaan dhaqanii ilaaluu harkaan tuttuquu seenaa jaraa uummataaf dhiyeessuun barbaachisaadha. Achi dhaqanii keessa galanii uummata keessa galanii uummata hirmaannaa uummataa dagaagsuu jechuun haala kanaan guddachuu waan qabuuf fakkaata. Hojjettoota haqa dhabanii bu'an maal goonaa jedhanii bu'aa jiran bakka adda addaatti. Warra sagalee dhaban warra qaala'insa jireenyaatiin rakkachaa jiran akkamiin jiraachaa jiru? Mee namni akkamiin miindaa 2,000 nyaachaa bara kana Finfinnee keessa jiraachuu danda'a? Go there and listen to them. Miidiyaan kana godhaa jira. Achi deemanii ilaalu uummata keessa. Loltoonni guyyaa guyyaadhaan nageenya keenya eeguuf dhaabbataa jiran akkamiin jiraachaa jiru? Maal yaadu? Maali miirri jaraa? Maal fakkaata? Keessa galee ilaalu.
Waa'ee ijoollee jaraa maal yaadu? Waa'ee warra jaraa maal yaadu? Waa'ee maatii maal yaadu? Boris iftaanis rakkoo baay'ee mul'ata. Bakka uummanni jiru seenanii uummata ilaaluun sagalee uummataa dhageessisuun baay'ee barbaachisaadha. Seenni inni yoo agartan maayidha mootoon jaraa. Go there. Be in the people. Uummata keessa deema. Ta'a uummata keessa. Akkas yoo ta'e hirmaannaa uummataa dimookiraasii keessatti qabu guddisuu dandeenya, ol kaasuu dandeenya jecha. Rakkoon bara kana miidiyaa keessatti agarru kana baay'ee ispeeshaalii amma waa'ee biyya keenyaa yennaa ilaallu miidiyaaleen biyya alaa Naayiroobii ta'anii Akiraa ta'anii waa'ee maalii barreessu? Waa'ee Tigraay barreessu. Waa'ee dubartoota yookaan ijoollee Tigraay barreessu. Miidiyaaleen kun yennaa dubartoonni Tigraay akkanatti dhaanamanii ijoolleen Tigraay akkas ta'anii hospitaalli Tigraay akkas gubatee yennaa haasa'u achi taa'ee Akiraa taa'ee barreessa Naayiroobii taa'ee barreessa. Bakkuma lafuma gaafa loltoonni keenya achi turanii miidiyaan keenya hin deemne hin turre achi hin geenye achi uummata keessa hin geenye. Akkamiin hirmaannaa uummataa akkanaan guddachuu danda'a? Miidiyaan egaa hirmaannaa uummataa dimookiraasii keessatti guddisuuf gahee isaa taphachuu qaba yoo ta'e achi keessa galuu qaba borcuu qaba uummata keessa galee. Waan bakka biraatti uumamaa jiru fakkeenyaaf poozitiivlii immoo yoo ilaalle uummata naannoodhuma keenya keessatti waan uumamaa jiru tajaajila lammummaa jaarsota jaartota warra manni irratti jigee manni jaraa ijaaramee fi gammadan warra jireenya jaraa jijjiiran mana barumsaa hirmaannaa lammiileetiin ijaamaa jiran poozitiivlii. Gammachuu barattoota sanaa, gammachuu maatii barattoota sanaa keessa galanii miira jaraa hubachuun maali kan yaadanu maaltu gammachiisa maaltu gaddisiisaanii jedhanii uummata keessa galanii sana uummatatti dhiyeessuun hirmaannaan uummataa akka guddatu dimookiraasiin akka dagaagu taasisuu keessatti gahee miidiyaa baay'ee guddaadha. Inni sadaffaaf inni dhumaa misooma. Guddina keessatti gahee miidiyaa maali? Biyya keenya keessatti oduun misoomaa yeroo baay'ee ni dhaga'ama ni hojjetama misoomni baay'een jira. Akka waan misoomni kennaa mootummaa ta'etti agarsiisuu yaadama. Garuu misoomni kennaa mootummaa miti. Mirga lammiileeti misoomni. Mirga lammiileeti. So aangilii sanaan agarsiisuun barbaachisaadha. Aangilii mirgaatiin maaliif namni hundumtuu lammiin hundumtuu mirga qaba ulfina qaba. Ulfina qaba. Miidiyaaleen mirga misoomuu uummataa lammiilee waliin wal qibsiisaniitu waa'ee misoomaa haasa'uu qaban fakkaata. Fakkeenyaaf ashaaraa magariisaa yeroo hundaa ashaaraa magariisaa hin namni ashaaraa magariisaa baay'ee gaariidha. It's such a noble idea. Yaada baay'ee gaariidha. Garuu haalli itti dhiyeessaa jirru maali? Biqiltuu dhaabuu jennu. Jijjiirama qilleensaa wajjin isaa ol garuu jijjiirama qilleensaa wajjin kabaja ilma namaa wajjin wal qabata. Ulfina ilma namaa wajjin wal qabata. Qotee bulaan tokko yennaa biyyeen isaa dhiqamu yennaa inni naan facaasee nyaachuu dadhabu mirga jiraachuu isaati kan tuqamu. Ashaaraan magariisaa kun wabii mirga jiraachuu isaati kan inni agarsiisu. So mirga wajjin wal qabsiisu, ulfina lammiilee wajjin wal qabsiisu. Yennaa kana uummatas kan walitti fiduu dandeenya. Yennaa ulfina koo wajjin wal qabatu, kan mirga koo wajjin wal qabatudha kan inni walitti dhufee kan warra kaanii wajjinis tokko ta'ee sanaaf falmuu yookaan hojjechuu danda'u. Miidiyaan sana keessatti gaheensaa waan hojjetamaa jiru mirga wajjin wal qabsiisee lammiin mirgisaa akka eegamu gochuu keessatti gahee guddaa qaba. Hojiin misoomaa keessatti mirga akkanumas dirqama lammiilee yaadachiisu mirgi kun yoo sarbamu falmuu fi mirgi kun kabajamuu dhabuu isaa hordofuu keessatti gahee jaraa taphachuu qabu. Akkasitti nagaa keessatti gahee akkasii yoo taphate dimookiraasii keessatti gahee akkasii yoo taphachuu danda'e misooma keessatti gahee akkasii yoo taphachuu danda'e miidiyaan gahee biyya ijaaruu keessatti isarraa eegamu taphachuu danda'a. Kana qofaa miti. Bakka hundatti gahee baay'ee qaba miidiyaan. Garuu biyya keenyaaf yeroo ammaatti nu barbaachisu jedhee waan akka dhuunfaatti yaade nageenya misoomaaf dimookiraasii guddisuu keessatti miidiyaaleen haala kanaan gahee jaraa taphachuu danda'u. Kanaafuu gahee miitimmaa haala kanatti ilaalamuu danda'a jedheesanii kan yaadu kana. Kanaatiin waan baay'ee irraa fudhannee irra deemee yaada kan namni irraa haaluma kana keessatti
biyya keenya qabatamaan haala biyya keenya keessa jirtu jira. Lola jabaa keessa jirra. Conflict reporting haala situation conflict reporting engage godhu keessa jirra. Haala communication crisis communication barbaadu keessa jirra. Akka biyyaatti. So biyyi kuni akka sabaattis for that matter akka sabaattis haaluma wal fakkaataa keessa jirra. Haala kana keessatti waltajjiin kun practically faayidaa akka qabaatuuf haala sanaan marii godhanna yaada keessan balli karaa hundumaadhaan everyone is free to karaa barbaaden yaada qabu freely participate gochuu danda'a. Marii wayitaadha dhimmi ijoon irratti dudubbannu haala yerootii wajjin hedduu barbaachisaadha jedheetiin amanaa carraa kan argachuu kiyyaafis isiniin galateeffadha. Waa'ee miidiyaa fi ijaarsa biyyaati wanni haasa'aa jirru. Waa ijoo lamaa jira asirratti. Tokko ijaarsa biyyaati. Ijaarsa biyyaa kana keessatti miidiyaan gahee maal qabaa waan jiru jechuudha. Akkuma jalqaba irratti ibsametti miidiyaan gahee guddaadha qaba. Hawaasa ammayyaa uumuu keessatti hawaasa ilaalcha biyyummaadhaa qabu kan wal danda'u kan wal dhageeffatu kan biyyaaf hojjetu kan biyyaaf dhaabbatu kan biyya isaa tiksee kabachiisee guddisee dhalootaaf dabarsu uumuu keessatti bakka guddaadha qaba. Miidiyaan akkuma jedhamee daawwitiidha. It is a mirror of modern society jedhama. Hawaasa ammayyaadhaatiif daawwitiidha. Rakkoo isaa gaarii isaa hunda agarsiiseeti akka sirraa deemu hawaasni tokko agarsiisa. Karaadha agarsiisa. Barreessaan tokko dubbatu media is a hammer with which we build a nation jedha. Meeshaa guddaa biyya ittiin ijaarru jedhamee itti ibsama. Kanaaf har'aan tana miidiyaan harkaa qabnu irratti akka biyyaatti maal hojjechuu qabnaa jennee mari'achuun sirriidhaa jedheetiin yaada. Akka barumsa miidiyaadhaatti yookiin dhugaa jiru irratti miidiyaan naamusaan hunda dura naamusa ethical journalism achi keessatti mul'achuudha qaba. Naamusni miidiyaadhaa addunyaarra akka beekame jira. Amanamummaa, itti gaafatamummaa waan hojjettu hunda irratti amanamaa ta'uu, itti gaafatamummaan sitti dhaga'amuu, ummataaf gooftaan kiyya ummataan tajaajila jettee waan ummata laallata waan ummata miidhe deemu hamma dandamte dhugaadhaaf loogu dhugaa irratti dhaabbattee hojjechuu malee gamaa gamana karaa barbaaddeen kaan biyya diiguudhaaf biyya balleessuudhaaf ummata walitti buusuudhaaf deemuun ala kana lagachuudhaan deemuun miidiyaa irratti hedduu barbaachisaadha. Miidiyaan hawaasummaa fi mainstream miidiyaan roolii guddaa taphataa jiran biyya kana keessatti garuu lamaan isaanii kompeer goonee hoggaa laallu miidiyaan hawaasummaas rakkoo mataa isaatii qaba. Hawaasa dogoggorsaa yeroo tokko tokkotti yeroo kaan immoo sheep yeroo godhutu jira. Haa ta'uutii rooliin miidiyaa hawaasummaa mainstreamii dhuunfatee jira biyya kana keessatti. Amma mainstream miidiyaa yoo laallu yeroo tokko tokko miidiyaa hawaasummaa waabeeffachuu irrayyuu sadarkaa gahantu jiranii. Yeroo tokko tokko miidiyaan mainstream miidiyaan kuni odeeffannoo wayitawaa uummata biraan daddafee gahuu hanqachuu bal'inaan mul'ata. Kun dadhabbina biyya kana keessatti mul'ata. Keessattuu edda jijjiirama kana asitti kan argaa turre kanadha. Inni lammaffaa imaammata keessattuu yeroo yerootti bahu ijaarsa biyyaa irratti kallattii agarsiisuu hanqina guddaa jira. Kun xiyyeeffannaa guddaan itti kennamuu qaba. Uummanni burjaaja'ee amma uummanni yoo gadi baatanii wanni jettan garamitti deemaa jirraa maaltu hojjetamaa jira jedhee uummanni burjaaja'ee dhaabbatee yeroo dhaabbate argita jechuudha. Amma danda'ametti miidiyaa hawaasummaarra warri jirru isuma sana sheeppi godhuudhaaf miidiyaa dheeguu dhiifneetu
hariiroodhuma yookaan immoo haaluma jirurraa waan takka odeeffannoo inni argannu uummata qabachiisuuf yaalla jechuudha. Kun baay'ee sirratuudha kan barbaachisu jechuudha. Inni kan biraa gama meen istiriim miidiyaa keessatti amma hanqinni arginu maali? Furmaanni isaas gara gaazexeessitootatti yoo deebine ani yeroo baay'ee si'aayina irraa argaa hin jiru. Gaazexeessaan mataan isaa si'aayina qabaachuun hedduu murteessaadha waan kana hojjechuu keessatti. Miindaa waan kaffalamuuf qofa isteeshina sana keessatti tajaajila kennuu hin qabu. Waan aktiivitiin gama miidiyaa hawaasaatiin wanni ta'u sana cabsuudha qaban yookaan dhugaasaa baasanii yookaan wanni godhanii sirreessuudha kan barbaachisu. Kan biraa fedhiidha. Fedhii biratti kaka'umsi barbaachisaadha, dandeettiin barbaachisaadha. Yeroo yerootti rakkoolee kana irra dhufuudhaaf immoo gama mootummaan hanqinni jiru maali? Leenjii kennuu, workshooppii kennuu, apdeet gochuu, miidiyaa sanas, gaazexeessitoota sanas isa sirrii yeroo yerootti faana bu'anii sirreessuudha. Miidiyaa jechuun mootummaa arfaffaati. Mootummaan amma ibsa hin baasa. Ibsa hoggaa baasu ibsuma sana dubbifameetu bira darba. Ibsa sana keessatti uummata hin fayyadamoo hin fayyadu. Uummanni kana irratti maal jedha? Hanqina kan akkamitti sirrachuu danda'a? Mootummaatti agarsiisuu danda'uu qaba ture. Innaa yeroo baay'ee inni sun dubbifaman bira darbama jechuudha. Waan akkasii kun sirrachuu qaba. Amma yeroo tokko tokko magaalaa kana keessa deemu FM'n hin dhaggeeffadha. FM'n waan achirratti dhiyaatu uummata keenyaaf biyya kanaaf ijaarsa biyya kanaatiif maal fayyadaa jedheetan dhaabbadhee yeroo tokko tokkoof gaafadha. FM'n bal'inaan maallaqni itti bahee moonni ta'etu hojjetama. Isa dhiisanii rakkina uummatni qabu keessattuu gama tajaajila bulchiinsa gaarii argachuutiin rakkoo hedduutu jira. Isa dhaqanii baasanii innaa gara miidiyaatti fidan karaa tokkoon ijaarsa biyya kanaa gargaaru, mootummaallee gargaaru, uummata gargaaruudha. Miidiyaan rakkoo uummataa soqee wayita baasu wanti sun akka inni fooyya'ee biyyi sun gara guddinaatti akka isheen deemtu godha jechuudha. Har'a mootummaa jijjiiramaa keessa jirra. Miidiyaaleen biyya kana jiran jijjiiramaniiru. Jijjiirama kana wajjiniin hooggansi isaanii afaan Oromoo as keessatti ilaalama waan ta'eef iddoodhuma duratti jiramoo jijjiirameera. Miidiyaalee kana keessatti iddoo bal'aan kennamee hojjetamaa jiru hin jiran. Ani karaa tokko tokko naan ilaalu uummanni keenya waan duubatti harkisaa jiru natti fakkaata. Miidiyaan keenya jara biraa jaa qaqqabaan jirreef afaan Oromoo doomineet taaneerra afaan biraatiin jechuudha. Miidiyaalee biraatiin asitti nuti walitti mudhadha malee kan Oromoon walirratti odeessu salphaadha. Kan walirratti odeessatu irraa bal'ata. Fakkeenya kaafnee haasa'uu dandeenya. Kan akka FM'n baay'een jiru magaalaa kana keessa haaduu fa'aa kaasuu dandeenya. Amma miidiyaan baay'een waan uummata keenya miidhaa jiranidha. As keessatti caasaaleen miidiyaa biyya kanaa maal fakkaata? Eenyu harka jiru? Eenyutu hoogganaa jiraadha? Yaada hunda mirkaneessu gabaasu kan jedhames ka'eera. Dhugaa jedhameera. Miidiyaa biyya kanaa keessatti kami kan yaada mormituu yookaan morkataa kan dhiyeessu? Paartiin morkataan sun yaada gabbataa qabaachuu danda'a ta'a. Waa'ee miidiyaa dhuunfaati moo waa'ee miidiyaa mootummaatis kan amma haasa'aa jirru. Kan mootummaa taanaan hundumtuu mirga irratti qabu, gibira irratti kanfaluu, dhugaan sun gabaafamuudhaaf danda'a laata. Dhugaadha yaa ta'eef. Kan biraa amma waraana keessa jirraati waa'een ololaa attamitti ilaalama laata. Miidiyaa keessatti dhugaa xiqqoo fudhadhuuti babal'isiidha. Dhugaa xiqqoo fudhannee babal'ifna. Kun akkamitti ilaalama? Ololli soo meeshaa waraanaa qawwee caalaa humna qabajaa ta'e akkamitti ilaalamaadha? Kan naannoo Gondaritti yeroo darbe hin dhageessaniirtu hoteela nama 11 nama fixe. Miidiyaaleen biyya kana akkamitti akka odeessan quba qabdu. Dhagaadhaan nama qawwee dheedhate kan booji'e beektu. Kun olola. Akka ololaatti ilaaluu dandeenya. Dhugaa sana akkamitti gabaasuu qaba miidiyaan? Kanatti irratti yaada kennee natti tola. Fakkeenya tokkosumaan kaa'ee darbuudhaaf Israa'eel fi Filisxeen maaliif waggaan kanaa wal waraanaa jiran jennaan miidiyaalee nagaadhaaf hojjetantu jira jedhame. Achuun cinnee asin cinne waa'ee rakkina biyyoota sanaa maa dheerate jennaan miidiyaalee fi namoota nagaadhaaf hojjetantu jira kan hin himamneef miidiyaan nagaadhaan hojjennaan gaaf tokko mabaa dhugaan isaa jechuudha. Dhugaadhaan hojjechuun gaariidha garuu akkamitti kan jedhu ilaalamuu qaba. Kan biraa miidiyaan arraba ogeessaa qotee jiraata. Arraba ogeessaa yookaan hoogganaa biyyaa qotee jiraata jedhama akkuma haasaatti iyyuu. Inni nuti irraa qonni sun amma dhugaaf harkaa qaba.
kominikeetaris haa ta'uu, hoggansas haa ta'uu, maalis haa ta'uu miidiyaan akkuma maqaa isaatii waa fudhatee waa iddoo tokkoon ga'uudha jedhee ta'eef maddi odeeffannoo sanaa dhugaa ta'uu qaba. Miidiyaan dhugaa dabarsuudhaaf inni odeeffannoo kennu sun guutamee qophaa'ee qindeeffatee taa'ee hammam dhugaa kenna laata. Odeeffannoo inni miidiyaadhaaf kennu. Miidiyaan qophaa isaatti wanti hojjetu hin jiru. Akka sila hidhame waa keessa darbuudha miidiyaan fudhatee dabarsa. Kanaaf inni odeeffannoo kennu sun dhugaa akkamii keessaa qaba keessuma haala qabatamaa amma jirruun ani shakkiin qaba. Kan biraa miidiyaarraa dhiyeessuunis jira ogeessuunis itti gaafatamtoonni odeeffannoo yoo gaafataman eeyyamamoo miti kun akkamitti ilaalama kana kan gara dogoggoraatti gara ololaatti nama geessu odeeffannoo qindaa'aa fi dhugaa harkaa qabu isaati hoggansichi suni. Kan biraa akka mootummaatti miidiyaalee hundumatti fayyadameera akka Oromiyaattis olaalle piriintii miidiyaan jira, elektirooniksiin jira, dijitaal miidiyaan jira itti fayyadamneera. Oromiyaan kanaan duubatti hafteerti baay'ee hidhayyaa. Mootummaan miidiyaalee isaa miidiyaa harka jiranis caasaa isaanii wajjiniin hooggansa isaanii wajjiniin gadi taa'ee sakatta'uu qaba yoo biyya akka ijaaramtu barbaachise. Yeroo ammaa keessumaa yeroo keessa jiru kanatti addunyaan sooshaal miidiyaadhaan sirriitti fudhatamtee jirti. Hin fayyadamnu yoo jenne hin dandeenyu jechuudha eenyuyyuu. Otuun barbaadeen dhiibbaan karaa sanaan nutti godhamu nu miidha waan ta'eedhaaf. Hin fayyadamna yoo jenne immoo haala qabatamaa biyya keenyaatiin haala aadaa fi duudhaa biyya keenyaatiin akkamitti fayyadamuu dandeenya waan jedhu immoo ofii keenyaaf qopheessuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf sooshaal miidiyaan biyyoota hedduus diigeera, biyyoota hedduus ijaareera, namoota hedduudhaafis biizinesiidhaan warra itti fayyadamanii bu'aa buuseera. Haaluma sanaan immoo dhiibbaa kana jalaa bahuudhaaf biyyoonni hedduun immoo waan garaagaraa godhataniiru. Amma fakkeenyaaf waggaa lamaan darban chaayinaan ture chaayinaatti feesbuukiin hin hojjetu. VPN minaan ni fayyadamteetti kan leegaal no jechuudha akkasittiin itti fayyadamuun mootummaan biyya sanaa ana akkasitti fayyadamu yoo naqabe naadabuu danda'a. Maaliif dhiibbaa miidiyaan kun qabu nan barbaachisu jettee murteessitee cufatteetti. Biyyoonni kaan immoo already otuun cufin immoo qajeelfamatti baafatanii namni akkaawuntii yeroo banatu akkamitti banachuu qabaa. ID isa upload itti godhee waan adda addaa legal phone number minamni godhe akka banatu biyyoonni godhan jiru. Biyya keenyatti 50 banachuu hin danda'a. Ordoffiin maqaa 8-10 banatee namni tokko faarsaa oolaa, tokko abaaraa oolaa, tokko diina godhaa oolaa, amantaaf amantaa walitti buusaa oolaa, sabaaf saba walitti buusaa oola jechuudha. Isa kanarratti illee strong qajeelfamni qofatti baasuutu hin taane teeknikaalii teeknooloojiidhaan karaa deeggarame wantoota akkasii akkamitti to'achuu dandeenya akkamitti waan kana karaa biyya keenya ijaarsa biyya keenyaa keessatti tokkummaa biyyaa uumuu keessatti karaa faayidaa qabuun itti fayyadamuu dandeenya warra immoo kanarraa ba'e immoo karaa kamiin to'annee akka biyyan diigni gochuu dandeenya waan jedhullee itti yaadamuu danda'u qaba jechuudha. Kanaaf sooshaal miidiyaan amma malatee isheetu goota koo maaloo waliin jedha kan ittiin oollu qofa osoo hin taane anis nama ittiin nafaarsuuf qofa kan ittiin deemee sheer laayik godhaaf oolu osoo hin taane kan ittiin biyya ijaarru kan ittiin misooma hawaasaa ittiin jajjabeessinu kan ittiin tokkummaa biyyaa uumnu kan ittiin jaalala biyyaa ittiin guddisnu ta'uu qaba malee warri fayyadamnus jechuudha ana dabalatee ittiin wal faarsuudhaaf ittiin wal abaaruudhaaf waan ta'eef suuraa wal ittiin gaggaragalchuudhaaf qofa fayyadamuu hin qabnu isa kanarratti hundi keenya iyyuu sirreeffachuu qabna waan jedhu qaba. Kan biraa haala amma jiruunis wal qabatee biyyi kamiyyuu nagaa barbaada waan hawaasa gidduutti garaagarummaa uumu haalli itti gabaasnu illee jechuudha. Amma al tokko miidiyaa yeroo laaltan miidiyaa naannoo tokko nan hordofaa. Already mootummaan seera tasgabbeessu seera kabachiisuudhaaf tarkaanfii inni fudhataa jiru jira. Garuu wantoonni kun immoo kallattiin taaneen internaashinaal illee hiika biraa akka qabaatan wantoonni taasisan miidiyaa irratti hin darbu jechuudha. Kanaaf internaashinaalis dippiloomaasii keenya irrattis biyya keenya irrattis rakkoo karaa fiduun osoo hin taane waan hojjetu nu hojjetaa seera kabachiisuu qabnu kabachiisaa tarkaanfii fudhannu fudhataa miidiyaan keenya garuu waan gabaasu sirriitti koontirool gochuu danda'uu qaba waan jedhuun qaba. Biyya kana keessatti dhugaan Oromoon qabu dhokfamee injifannoon Oromoo qabeenya Oromoo haqni Oromoo kan qaama biraa ta'e yeroo itti Oromoon dhokatee Oromummaan dhokateetti ture keessa ture waggoota 100 wayii fi kanaaf amma akka Oromootti bara kanatti maal gochuu qabna sadarkaa amma irra jiru kanatti waan jedhu kana sirriitti ilaaluun barbaachisaa ta'a.
Amma mana kana keessa akkuma koodhaaf yaalame magaalaa kana keessatti miidiyaaleen gosa garaagaraatu jiru. Miidiyaan maxxansaa jira, miidiyaan hawaasummaa jira, miidiyaaleen biroodkaastingii ni jiranii. Akka Oromootti miidiyaa kana irratti kompetant taanee jira, dorgomaa taanee jira. Ajandaan keenya seet ta'ee jira. Intirestiin keenya dantaan nuti akka sabaatti qabnu miidiyaalee kana irratti eegamee jira inni jennu galalu. Ammallee jijjiiramni jiraatus fooyya'insi jiraatus olaantummaa namni nurraa fudhatee akkuma fedhetti dhimma keenya keezii keenya tummaa yeroo itti oolutti jira jechuudha. Magaalaa kana keessatti miidiyaaleewwan tamsa'anii fakkeenyaaf FM'wwan jiran olaalle FM'wwan hedduutu magaalaa kana keessaa tamsa'anii miidiyaalee maxxansaa hedduutu jiranii tokko dantaa Oromoo eeguudhaaf dhimma Oromoo ajandaa Oromoo irratti waan pozitiivlii qaamni irratti hojjetu hin jiru jechuudha. Kanaaf nuti akka Oromootitti akka naannoo Oromiyaatitti dhimma keenya afaan Oromootiin qofa walitti haasofnee wal biraa galuun barbaachisaa miti. Afaan garaagaraatiin keezii keenya gurgurachuu danda'u qabaanna. Afaan garaagaraatiin waan of harkaa qabnu dhugaa keenya qabeenya keenya beeksisuu danda'uun barbaachisaa ta'a. Kanaaf magaalaa kana keessatti miidiyaaleen maxxansaa afaan Amaariyaatti haa ta'u afaan Ingiliziitti haa ta'u maxxansan kan afaan Oromoo akka jirutti jechuudha. FM'wwan afaan biraatiin tamsa'anii dhimma keenya qabeenya keenya Oromiyaa kan beeksisan aadaa Oromoo kan beeksisan dhimma Oromoo kan irratti diffendi ta'u jiraachuu barbaachisaa ta'a waan ta'eef qaamni garaagaraa kana mootummaanis abbootiin qabeenyaas ogeeyyiin miidiyaatis naannoo kanatti xiyyeeffatanii osoo hojjetanii gaarii ta'a waan jedhu san kaasuudhaaf anani. Kan biraa miidiyaan yoo itti fayyadaman biyya ijaara. Yoo itti hin fayyadamne biyya diigaa sirna diiga. Kana qabatamaadhaan seenaa biyyoota adda addaa keessatti ilaaluun ni danda'ama. Akka biyya keenyaattis yoo ilaalle ammuma haala amma jiru kana yoo ilaalle miidiyaan biyya kana diiguuf hojjetu jira, halkanii guyyaa kana hojjetu jira. Hanga ta'e immoo biyya kana diffendi gochuudhaaf tokkummaan biyya kanaa waloominni hawaasa uummata biyya kanaa cimee akka deemu miidiyaaleen hojjetan jiran. Kanaaf mootummaan miidiyaa kana jabeessee keessumattuu qaamni walooma tokkummaa uummata biyya kanaa fedhu miidiyaalee tokkummaa biyyaa jabeessan kanneen kana bu'uura cimaarratti akka isaan ijaaraman deeggaruu odeeffannoo kennuu fi yeroo yeroodhaan abdeet isaan gochuu irratti hojjechuu qabachuudha. Miidiyaan Frankfurt School fi Tavistock Institute bara 1931 Awurooppaa keessatti jechuudha. Akkam goonitti ammas uummata kana sammuusaa manipuleet goonee jiraachifne yookiin immoo jalatti galchanii bulchina jedhanii gaafa yaadan miidiyaadhaan akkamitti fayyadamuu dandeenya dhaloota jidduutti qaawwa uumuu yookiin immoo new team culture uumuudha. Uummata Oromoo yoo ilaaltan uummanni gadaa kalaqeessa dhaqeen jedhama ammaan yeroo baay'ee. Sirna gadaa jechaan uummata gurguddaa Charles Darwin filoosofii gurguddaa addunyaa kanaan yaxxinoota gurguddaadhaan uummanni wal farmu amma afurta'ee walii galuu dadhaba. Akkamitti gaappiin kun uumame generation gaappiin kun sirna gadaa keessatti amma abbaa gadaa baluu hedhee namni kaasu tokko hin jiru. Uummata kaasta society waan bal'aa amma nama faarsutti deemaa irra buunee gandatti galee jechuudha. Kanaaf inni kun akkamitti uumamee purposely itti yaadamee Frankfurt School fi Tavistock Institute keessatti warra Afrikaa warra gurraacha kana akkam goonitti of jala galchina naa jedhanii yaadan uummata miiran fiigu uummata bashannana jaalatu uummata waan hurraa irratti xiyyeeffatu niiroo jedhanii amma niigaa jedhanii maan Afrikaanonni biyya araa jiran kun gurraachonni kun filoosofii waan gurguddaa yaxxinoota gurguddaa kriitikaal waan ta'e irratti naasa keessatti wantoota gurguddaa irratti hirmaachuudhaan mannaa sirba baasuu sansalata hidhatee gurraa olii gadi fiiguu waa hurraa kana akkamitti goona miidiyaadhaan jedhanii innaa yaadan waan tokko irra deddeebi'uudhaan itti irra deddeebitee uummanni sun akka akkas ta'u waa tokko kireet gootee fi lammaffaan ammoo warri miidiyaa kana sirriitti hin beeknedha sirboota laayitiin itti baay'ate katiiwwan baay'ee itti baay'ate naayit kilabii gara iddoo adda addaa deemtanii ilaaltan unconscious mindiin isaa yookiin immoo sammuun isaa waan hurraadhaan qabamee miidiyoota keenya ilaala miidiyoota Afrikaa kanneen fi biyyoota Arabaa miidiyaa biyyoota Arabaa yoo ilaaltan nyaata akkamitti akka nyaatan uffata akkamitti akka uffatan faashinii maal akka godhan malee are not talking about NASA yookiin immoo Nikularra yookiin waan gurguddaa kan akka yaadanitti miti. Set up akkas ta'anii waan isa irratti attention akka kennan. Kanaaf emotional generationiin kun purposely fiilmii sagaagalummaa fi qullaa kana waan kana itti agarsiisuudhaan uummata kana kara xiqqootti kara waan hurraatti deebisanii kan jedhu sin jira ilaalchi gara siinis akkasitti dhufuun jira. Kanaafuu miidiyaa waliin keenya maal godhuu qaban jedheen yaadanii uummata keenya karuma eenyummaa isaatti deebisuu dura. Nuti dhuguma ijoollee abbaa gadaati are we there still sirni gadaa caasaalee meeqa qabaa waggaatti maaltu keessatti ta'a akkamtu ta'a jechuudhaan ala
wanti tokko kan natti tole dhiyeenya kana sirna gadaa mana barumsaa keessatti critical wanti hojjetame sirni gadaa mana barumsaa keessatti akka kennamu gochuu tokkoffaa. Lammaffaa custom law dhamumaa inni ofii kan aadaa ofiitiin ofii mana murtiitti ittiin of ilaalan dhiyeenya kana kan mirkanaa'e. Great things wantoota akkanaa kana jajjabeessuu. Oromoon kan saba bicuu yookiin immoo wanti xiqqaa safara keessatti amma nu waan hurraa kaafnu waggaa 150 kana qofaa miti baay'ee. Genereeshinii gurguddaa kapitaalizimii fi sooshaalizimii sirna gadaatiin amantaawwan gurguddaa kiristaan islaamaa waan jedhu kana waaqeffannaadhaan huge nation ture yaaxinoota gurguddaa warra qabu ture. Isa san gadi nu harkaa buusanii dhumee daakamee dhumee godatti ganaa gadaa barachuutti deebi'achaadha. Of harkaa barumsi baay'ee yeroo tokko waan nuti ofii beektu kan ittiin wallaaltu tokko. Disinform yookiin immoo akka hin baranne kan keessa balleessanii yoo arroon gisin jedhanii kan isaan keessa kan kanaaf sanitti deebisuu irratti xiyyeeffannaan irratti hojjechuu barbaachisaadha. Bara Kiristoofor Kolombas hin beekama kuni Ameerikaa argatee yookiin immoo warra gurraacha kana akka qotiyyoo camadee ittiin qotaa ture Oromoon dur jechuu koodha. Ammachiisadhaan, moggaasadhaan, harma hodhaadhaan, buttaa gonofaan, guddifachaadhaan saba biraatiif lammii citizenship yookiin immoo zeegumnatii kenneefi waliin jiraachaa ture. Oromoo santu ture duraan Oromummaa jechaan san yookaan kan makee jibbitee paartii wayiitiin yookiin qaama wayiitiif kennite kiyyaa miti Oromoo miti sabboonaa miti haati isaa akkanaa miti maayinarii waan hurraa kana kanaa sa'un ture. Kan Oromummaa kan ofii godhatee madda walaa butikee Gondar deemee waggaa 72 bulcha. Akkasitti hammachaa waa babal'ifachaa deemaa ture. Saba bal'aasan xiqqaate waan ta'eef kana sirreessuu amma maal sirreessuu qaba miidiyaan akka miidiyaatti dhiyaan Oromoon kan irraa dhiyeessaa jiru yookiin immoo ofitti deebi'uu akka dadhabe maal gochuu qabna yookiin immoo akkamitti deebisuu qabna jedhu san irratti fakkeenyaaf tokkoffaa biyya Oromoon Itoophiyaa keessa qofa hin jiru. Keeniyaa keessa ni jira, Rwaandaa jira, biyyoota garaagaraa keessa jira. Amma garuu Afrikaa yoo danda'ame Afrikaa yookiin Itoophiyaa nuti xiqqaatte yaada kooti jechuudha. Kanaaf amma uummanni garamti deemaa jira Oromiyaa irraa immoo gara gandummaatti waan hurra ofitti dheechuu waan ta'erraa kiyyaa miti biyyarraa gara dheessuutti deemu namarraa dheessuu akkuma sila kaasaa ture. Orma ofirra godhannee keenya godhannee odoo teenyu amma keenya jibbuu keenyuma ofirraa fageessuu lagaan amantaadhaan maaliidhaan dheessatuma jira ammallee karatti dheessu nuti naan gallana eessa dhaquuf kana miidiyaan sheep gochuu qaba irratti hojjechuu qaba yaadarraa gumiin balal jira gumiin gaayyoo jira gumiin adda addaa babal'aatu jira Oromoon babal'aa gurguddaa qaba ture amma yaadni akkasiin jiru namni yaada dhabee si arrabsa gantuu hattuu wardii takka ishiidha. Gaafa sammuun si doomu, gaafa waan ittiin mormitu, waan ittiin faayit gootu dhabdu, gaafa miidiyaan kara hin taanetti liidi si godhee manipuleet ta'ee namni sirbaa fi waan hurraadhaan qabamu aayidiyaadhaan faayit gochuu hin danda'u. Kanaaf waan hurraadhaan walirratti yaachaadha. Kanaaf kana sirreessuu qabna. Utubaawwan ijaarsa biyyaa jedhamanii wantoonni adda ba'anii taa'an jiru. Utubaawwan ijaarsa biyyaa kana keessaa kan miidiyaan irratti hojjetee ol kaasuu qabuu fi akkaataa common consensus yookiin immoo waliigalteen waloo akka biyyaatti irratti ijaaramu gochuu danda'u irratti gahee miidiyaa qabu olaanaadha. Kanaafuu jalqaba utubaaleen ijaarsa biyyaa kun maalidha jennee yoo kaane inni jalqabaa tokko birmadummaadha. Birmadummaa biyyaa. Birmadummaan biyyaa isa guddaa tokkodha. As keessatti jalqaba wanti ilaalamuu qabu jedhee kan yaadu ijaarsa biyyaa gaafa jennu ijaarsa biyyaa irratti sirriitti hubannaa gaarii qabaannee irratti hojjechuudhaaf dantaa biyyaa yookiin immoo dantaa uummataa kan jedhu sana adda baasnee kaa'uun nurra jiraata. Public interest kan jennu jechuudha. Public interestiin akkaataa kamiin dhufuu danda'a? Inni tokko wanti nuti irratti walii gallu birmadummaadha. Birmadummaa biyyaa irratti uummanni irratti walii galuu turre jiraata, biyya isaa tikfachuu turre jiraata waan jedhuuf keessaa qaba. Ijaarsi biyyaa achirraa madda tokko. Inni lammaffaa nagaaf tasgabbii waaraa yookiin immoo sustainable peace and stability qabaachuu kan jedhu irratti walii galuutu nurra jiraata. Inni sadaffaan ijaarsa diinagdee fi hawaasummaa kan jedhu irratti biyyi misoomuutu irra jiraata, guddachuutu irra jiraata kan jedhamu irratti walii galuudha qabna. Inni biraan dhimma nageenya hawaasaa fi nageenya yookiin immoo tokkummaa biyyaa. Tokkummaa biyyaa irratti walii galuutu nurra jiraata jechuudha. Gaafa akkas jennu warreen kana irratti kan hojjennu taanaan warreen kun public interest warra jedhama yoo dantaa uummataa jennee adda baasuu dandeenya. Erga warri kun dantaa uummataa ta'anii miidiyaan dursarratti dantaa biyyaa tokko entertain gochuudhaaf hojjechuudhaaf political leadership yookiin hooggansi siyaasa tokko gahee mataa isaa qabaatullee miidiyaan isa kana fuudhee
biyya akkaataatti ijaaramtu irratti hojjechuu irratti ga'eensaa olaanaadha kan inni jechuudha. Kanaafuu birmadummaa irratti hojjechuun dirqama miidiyaati. Dhimma nageenyaa irratti hojjechuun dirqama miidiyaati. Dhimma tokkummaa biyyaa irratti hojjechuun dirqama miidiyaati. Warreen kan adda baasnee kan irratti hojjennu yoo ta'e ga'een miidiyaan ijaarsa biyyaa keessatti qabu guddaa ta'uusaa bifa sonaan mul'isuu dandeenya jechuudha. Egaa erga kana ta'eeti miidiyaaleen keenya amma maalirra jiru, maal keessa jirra, wanni qabatamaan Itoophiyaa keessa jiru yookiin immoo akka Oromiyaatti jiru maal fakkaata kan jedhu irratti wantoota tokko tokko ibsuun barbaada. Inni jalqaba dantaa sabaa yookiin immoo public interest define goonee articulate goonee irratti hojjechuu sana hiikaatti kenninee irratti hojjechuu sana irratti maaltu jira jennee yoo ilaalle miidiyaalee kana bakka sadiitti qoodee ilaaluu nan danda'a. Inni tokko dantaa dhuunfaa fuudhee dantaa sabaa gochuudhaaf miidiyaa hundeeffatee kan irratti hojjetu jira. Gaaf kana maal ta'a burjaajii guddaan akka inni uumamu taasisaa jechuudha. Keessa isaa yoo ilaalle dantaa dhuunfaati kan jiru, irra isaa yoo ilaalle dantaa uummataati fakkaata. Dhaqee konkluuzinii yookiin gudunfi isaa inni dhumaa dogoggora ta'a jechuudha, garantaan itti geessuu danda'a jechuudha. Inni lammaffaan dantaa garee irratti warra xiyyeeffatantu jira yookiin immoo garee bu'uura godhatanii miidiyaalee hundeeffamantu jira. As keessatti wanti nuti hubachuu qabnu miidiyaa dhuunfaas haa ta'u, miidiyaa uummataa yookiin mootummaatiin hoogganamu ta'ee public miidiyaas haa ta'u, inni jalqabaa adeemsa gaazexeessummaa fi qajeeltowwan miidiyaa keessatti wanti bu'uura ta'uu qabu public interest waan jenne sanadha. Isa sana fuudhanii baasanii mul'isuudhaaf ga'ee qabu. Kanaafuu kan dhuunfaas ta'anii achi keessatti dantaa garee tokko baasanii mul'isuudhaaf, dantaa garee tokko biyya keessaa ol ba'ee akka mul'atu gochuudhaaf haalli itti deemamu jira jechuudha. Inni sadaffaan miidiyaa hawaasaa yookiin immoo miidiyaa uummataas ta'anii karaa sana keessa immoo gareen tokko fayyadamee uummata keessaa uummata adda baasee dantaa saba tokko yookiin dantaa naannoo tokko ol baasee mul'isuudhaaf warra hojjetu immoo jira jechuudha. Public media warra jedhaman akka biyyaatti jiran irratti kan agarra fakkeenyaaf. Bajeta mootummaatiin gaggeeffamu gaafa jennu mallaqa uummataatiin socho'u kan hojjetan garuu naannaa tokko giddu galeessa taasifatanii yookiin dantaa garee tokko irra keessa fiduudhaaf haalli itti socho'amutu jira jechuudha. Kanaafuu isa kanarratti jalqaba miidiyaan dantaa uummataa adda baasee gara sanatti deebi'ee irratti hojjechuutu irra jiraata, qaawwa guddaa jira kan irratti hojjechuu qabnu. Miidiyaan daawwitiidha waan jedhamutu achirraa ka'e. Kuni waan sirriitti akkaataa sirriitti ibsamee jeetiin fudhadha. Maaliif namni tokko yeroo daawwitii irra dhaabbatee of ilaalu eenyummaa isaa, maalummaa isaa, dhugaa inni mataan isaa keessa isaatillee waan ittiif arguudha. Kanarraa kan ka'e miidiyaan hawaasa biratti akka daawwitiitti ilaalamee hawaasni akka hawaasaatti akka sabaatti infoormeeshina isa dhugaatiif isa sirrii ta'e argachuu mirga qaba. Kanarraa kan ka'e yeroo barbaachisaa ta'etti infoormeeshinni hawaasa bira akka infoormeeshina fedhii nama dhuunfaa yookiin garee kan ta'in dhimma waloo biyyaa irratti kan ta'e yeroo barbaachisaa ta'etti hawaasa biraan gahuun barbaachisaadha. Haaluma kanaan miidiyaan ijaarsa biyyaa irratti gahee guddaa qaba. Kuni waan nama wal gaafachiisuu miti, haa ta'u garuu haaluma saniin faallaa isaatiin akkaataa itti fayyadamu yoo beekuu qabaanne akkamitti infoormeeshina kana hawaasa biraan dhaqqabsiisuu qabna. Infoormeeshinni kun haqa qabeessa ta'uu isaa yoo baruu baanne haaluma kanaan biyyallee diiguu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf lola amma biyya teenya keessa deemu jiru yeroo ilaallu amma gareen juntaa yookiin gareen shanee ganda tokko seenaniiti ganda kana ta'onnee jirra waan akkanaa jedhanii sooshaal miidiyaa irratti isaan gadhiisan wiizuwwan wiik finfinnee seenaa akkana goona jedhamee hawaasni akka malee burjaajaa jira. Nu dhufanii jiranii gandee isaan qaban namni hawaasni naannoo san keessa jiru akkam taanaa nu dhufaa jiranii eessa seenaa akkam ta'u jirra jee yeroo rakkatu miidiyaaleen biyyaa immoo waan kanaaf hawaasni infoormeeshina sirrii argatee waan kun dhufaan jiru isin akka rakkanneetti infoormeeshinni kun hawaasa biraan akka ga'u godhu irratti gahee guddaa osoo qabanii jiranii godhaan jiran. Ololli sobaa santu yookiin immoo bakka xiqqaa takka qabatanii guddisanii haalli itti deemaa jiru jira. Maaliif miidiyaaleen akka reefu achirraa obbo Gammachuun kaasanitti bakka san dhaqanii haalli itti bakka san to'annee yoo gadsu lakkaa yookiin lolli deemaa jiru san dhaqanii qaamaan gabbu'anii infoormeeshinii dhugaa sana hawaasa bira akka dhaqqabu ga'u irratti
gahee isaan qabanii shoora guddaadha. Shoora kana immoo akkamitti itti fayyadamaa jirraadha. Ammallee miidiyaaleen keenya haqa barbaachisaa jiru san qootanii hawaasni haqa amma waa'ee biyya keenya nurra miidiyaalee biyya keessa jiran irratti miidiyaalee biyya alaatu irraa afarsa. Sooshaal miidiyaa irrattis yoo deebinee ilaalu kan Ameerikaa yookiin kan Awustiraaliyaa jirutu biitii akkana taatee haala akkana adeemaa jiraadha kan jee agarsiisu. Isaan immoo wal beekanii osoo hin ta'in waan miidiyaaleen biyya keenya keessa jiran dhimma biyya isaanii irratti siiriyeeslii infoormeeshina jiru san itti hojjechaa jiranii miti. Isaan dhimmi kun dhimma keenya biitii teenya haala kanarra jirti. Haalli biyya keenyaa kana waan isin gabaasaa jirtan sirrii miti jedhanii haala imeejii biyya tanaa agarsiisu irratti ammallee hanqinaa jira waan jiruun fudhadha. Amma lolli Itoophiyaa keessatti taasifamaa jiru baay'ee lola juuntaa fi lola mootummaa miti. Lolli Itoophiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru lola sobaa fi lola dhugaa gidduutti gaggeeffamaa jiru. Lola lamaan kana gidduutti gaggeeffamaa jiru immoo injifannoodhaan ba'uudhaaf dhugaan dhiibamtee akka isheen allayyaan seenneef somni akka inni baay'ee furdatee dhugaa hacuucneef dhugaa sana furdisnee agarsiisuun barbaachisaadha. Dhugaa sana immoo akkamittiin furdisnee agarsiisna somni hin barbaachisu waan nu harka jirutu haqa waan nu harka jiru sana sirriitti fayyadamnee sirriitti uummataan qaqqabsiisnee waan jiru beeksisuun barbaachisaadha. Amma yeroo agartan nam tokko yoo ajjeesanii namni 100 akka du'etti namni 2 ajjeesanii nama 200 akka du'etti gabaafamaadha kan jiru. Ganda tokko keessaa asfaaltiitti ba'anii suuraa ka'aniitu ganda guutuu akka to'atanitti gabaasaa jiru. Sanatu isa dhugaa jiru mo'achuudhaaf adeemaa jira. So kana dhaabbannee dhugaa jiru qabsiisnee injifachuun barbaachisaadha. Waan gaggabaabaa gaheen beektotaaf miidiyaa maal ta'uu qaba kan jedhu irratti yaada kennuun barbaada gaggabaabsee jechuudha. Amma biyyi kun beektota hedduu qabdi. Miidiyaa hedduutus jira. Amma akka gootummaatti, akka beekumsaatti, akka beekaatti kan nama lakkoofsisu yeroo ammaa kana keessa maa'inni mootummaa mormuudha yookaan faallaa dhaabbachuudha. Mootummaa falmuus kan dandeenyu, faallaa kamiyyuu dhaabbachuu kan dandeenyu biyyoo jiraatte. Yeroo darbe suurri tokko deddeebi'aa turte naannoo isteediyeemitti natti fakkaata suurri sun kan inni ka'e. Namicha maraataa wayii tokko harkatti aayilaandii qabateetu poolisootaa waajjechaa jira. Maraachuuf illee biyya nu barbaachisaa jedhaniitu jedhameetti kan nam tokko poostu godhe. Maraachuuf illee. So kamiifiyyuu haa ta'u biyyi kun itti fufuu qabdi. Beektonni dhaabbatanii ilaaluun qaban waan jiru. Waa'een mootummaa deeggaruuf dhiisuu kan biraadha, ajandaa biraadha. Garuu biyya kanatti fufsiisuu keessatti beekumsa keenya investi gochuu qabna. Beektonni kan jedhu ejjennoo akkasii qabaachuu qabu. Miidiyaaleen immoo kana fayyadamuun barbaachisaadha. Biyya ijaaruun kan danda'amu waloo waliinii guduunfaansa akkan hiikamne gochuudhaaf immoo miidiyaan dooyaa yaanni mi'aawus yaanni hadhaa'us walqixa ittiin keessummeeffamu ta'utu irra jiraata jedheen fudhadha jecha. Kuni maali? Iftoomina itti gaafatamummaa fi gaafatamummaa dagaagsaa jecha biyya kana keessatti. Gaafa kun dagaagu immoo qajeeltowwan kun hojiirra oolan sirna dimokiraasiitu gabbata. Gaafa dimokiraasiin gabbate nageenya yeroo ammaa biyya keenya keessa eegamaa jiru kanatu jaaramaa jecha. From peacekeeping to transform to peace building jecha. Gaafa immoo nageenyi biyya kana keessatti ijaarame murni murtaa'e yookiin namni dhuunfaa fedhii isaatiif jecha karaa qajeelaa irraa maquu jecha. Kanaaf miidiyaaleen keenya yaada hadhaa'us haa ta'u gara waltajjiitti afeerutu irra jiraata jechuudha. Yaada gartokkee qofa keessummeessuun irra jiraatu yaada jedhuun qabaa jecha. Nation building kun national consensus yoo ta'e waliigaltee biyyoolessummaa isa jennu sana yoo ta'e garaagarummaan akeekaaf ejjennollee yoo jiraate waloo waliinii san jechuun inni fiinxeen sun immoo tikfamuutu irra jiraataa kan jedhuun qaba. Miidiyaan ajandaan inni tolchus haa ta'u qabiyyeen inni oomishus dhimma biyyoolessummaa isa fiinxee sana kan tiksu ta'uutu irra jiraataa kan jedhuun qaba. Ulfaadha. Miidiyaa hawaasaa bakka tokko tokkotti miidiyaa idilee bakka bu'anii jennaa jarri uummata irratti dhiibbaa geessisan hojiilee adda addaa irratti dhiibbaa geessisan ni agarra. Qabxiin barbaachisaan tokko asittis kan hubatamuu qabu. Tokkoffaa miidiyaan idilees gurguddoon kun ministiriin kan jedhaman kuni jarruu miidiyaa hawaasaatti fayyadamaa akka jiran hubachuu qabna.
xiqqoo see miidiyaa konverjens konseptiin jedhamu jira kan miidiyaaleen adda addaa bakka tokkotti walitti dhufanii miidiyoo achirratti agartu televiziyoonii achirratti agartu miidiyaalee adda addaa feesbuukii irratti tiwiitara irratti argatu. Sun uumamaa jira kun karaa tokkoon gaariidha. Karaa biraan hubatamuu qabu akka uummataatti akka biyyaatti miidiyaa hawaasaa. Maan jiru feesbuukiin har'a hordoftoota yoo xiqqaate biliyoona 5 ol qaba. Harki 2/3 uummanni addunyaa gara sanatti deemaa jira. Tiwiitar akkanuma naannoo biliyoona 2 takka. Koos tiwiitariin kaawuntiin hundumtuu dhugaadhaa inni jedhu gaaffii ta'e akkuma jirutti ta'e garuu imbiiliyeens uummanni feesbuukii hordofaa jira. Imbiiliyeens uummanni tiwiitarii hordofaa jira. Imbiiliyeens uummanni yuutiyuubii irra jira. What does that mean? Lafa uummanni jiru sasila jenni konseptiin isaa achi dhaqu goozeera. Uummanni achi jira dargaggoon achi gahimaa jira. Akka Itoophiyaatti of course konsentreshiniin intarneetii gadi bu'aa amma I think naannoo miliyoona 36 kan intarneetii aksesii qabu. Sooshaal miidiyaa kan aksesii qabu naannoo miliyoona 8ti. Still dhiibbaa guddaa geessisa siyaasa biyya keenyaa irratti jireenya biyya keenyaa irratti. Akka addunyaatti immoo uummanni biliyoonaan lakkaa'amu achi jira. So we have to be there. Achi deemee sirriitti yaada qabu, kaayyoo qabu, hundumtuu namni kominikeetu gochuu qabu mootummaas dabalatee achi kominikeetu gochuu qabu. Kanaafuu dhugaa lafa jiru kana. Dhugaa uummanni addunyaa achi jiru hubanne achi deemnee kominikeetu gochuu uummataan walitti taasisuun kuni baay'ee barbaachisaa konseptii jala sararree ilaaluu qabnu natti fakkaata. Gaheen miidiyaa irraa eegamu sun bakka gahee sirriitti uummata gahee sirriitti ayaanni nuun kaasne kun hundumtuu roolii miidiyaa kun hundumtuu taphatamee firii isaa akka argamuu fi gahumsaan hoogganamuu barbaada. Gahumsaan gaggeessuu barbaada jechuudha. Akka ogeessaattis akka hoogganaattis akka mootummaattis. Sun baay'ee kiriitikaal inni tokko. Inni lammataa I think hunduma keessaa kan ka'u tokko maali regulation. Regulate godhamuu qabaadha. Fasila regional media kan ol dha'u biyya tokko keessa teenyee frameworkii tokko keessa seera frameworkii tokko keessa qabnu biyya tokkotu qabnu garuu heeyyama qaamni tokko heeyyama laatu qaama regulaatorii tokkotu jiru miidiyaan adda addaa baay'ee regionii adda addaa keessa jiru garuu intarestii adda addaa baay'ee intarestii ol rukutu gaggeessaa jira of course. Social meediyaan bakka bakka jiru akka barbaade godhaa jira akka sinsila jettan dhuunfaadhaaf qaamolee daldalaaf inni kaan hogganaasaaf inni kaan maaliif akkana jedhe waan baay'eetu gaggeeffamaa jira of course. Sun immoo intarestii biyya keenyaa intarestii saba keenyaa kompromaayiz gochaa jira 100% definitely kompromaayiz gochaa jira. ስለዚህ kun maal barbaada regulate godhamuu barbaada jechuudha. Regulatory organ mootummaan akka regulatory body kana sana bulchuutti sirriitti seeraan caasaa sirrii seeraan bulu caasaa seeraan kaa'ameenii seera tokko lama jedhamee lafa kaa'ameenii sun reguleet godhamuu to'atamuu qaba hoogganamuu qaba seeraan jechuudha. Sun I think waan baay'ee barbaachisaa akka miidiyaa akka biyyaattis. Inni kaan walumaa galatti miidiyaalee keessaa sila waan asiin achi kan ka'e maal qabne gaafa laallu riippoortiin haala ittiin hojii keenya hojjennudha. Akkamitti meetodoloojiin hojii keenya hojjennu akkam ta'uu qaba. Social media activistii taanu, miidiyaa hoogganaa taanu, gaazexeessaa taanu, anybody karaa maas miidiyaa kana uummatatti yaada dabarsina taanaan, uummatarraa yaada fudhatanaan akkamiin engage gochuu qabnaa no walitti qabamee gaafa dhufu san keessa maaltu jira tokko ethical principle eeggatudha. Ethical principle keenya eeggannee uummata engage gochuu ofiis engage yaada mootummaas yaada uummataas yaada keenyas qabxiilee sila keenya sana biyya ijaarsa ijaaruuf biyya diigumsarraa eeguudhaa fi ethical principle eegnee hojjechuun is a critical point ማለት ነው. Isa sana respect godhuun nurraa eegama. Kanaatiif mana kanarraa waan barree waan fudhanne tokko natti fakkaata. Inni kaan inclusive ta'uu qabnaadha. Yaada adda addummaa namaa understand goone namni uumaan adda addaadha. Ilaalchaan adda adda waan tokko gochuu hin dandeenye waan ta'eef adda addummaa kana understand goone yaada hunduma kara hundumaa jiru engage gochuudha. Miidiyaan isa sitti tole isa sitti taasoo qofa otoo hin taane isa kaanis dhaggeeffatuu danda'u qaba. Mootummaanis dhaggeeffatuu danda'u qaba. Mootummaan akka dhaggeeffatu kan godhu immoo tokko miidiyaadha. Mootummaa has to have the gut. Gaafa qeeqamu gatii dhaggeeffatuu danda'u qabachuu qaba mootummaan. Qeeqama sanatu karaatti deebisa gatii ta'eef. Miidiyaan immoo waashdoogii qeeqama sanaa waashdoogii sanaa gatii ta'eef roolii isaa sana taphatuu qaba. Sun inclusiveness nuunis akka hoogganaa miidiyaatti akka ogeessa miidiyaatti akka aktivistii tokkootti as warra qaamni jiru kunis kana sirriitti fudhannee deemuu qabna jechuudha. We have to be able to open
outdoors balballi keenya hundaaf banaa ta'ee inni dhufee nu qeequu baruu dhufuus akeeku dhaggeeffatamuu danda'uu qaba. Haala sanaan entertain gochuu qabna kana baranneerra jedhee yaada. Inni kaan national interest fi independence hamma waan guddaan inni kakkaa ture achi kaa ture akka biyyaatti interestii qabna. Akka dhaabaatti akka miidiyaatti akka ogeessaattis interestii qabna. Independent taane walaba taane hojjechuu barbaanna. Amma immoo fedhii biyyaa jiramu. Qaama fedhii biyyaa kana hoogganu mootummaa fedhii biyyaa kana hoogganutu immoo jira. So mootummaan kun irreen isaa jabaadhaa harki isaa dheeraadhaa. Of course influence isaa baay'ee bal'aadha. Haa ta'u malee garuu mootummaan against national interest dhufu national waan waliin nu fidu regime interest miti. Miidiyaa fi mootummaa kan walitti fidu like mootummaa incumbent yeroo ta'u national interest bakka bu'eeti malee regime interest bakka bu'ee dhufeenaan miidiyaa it is going to be against the media. ስለዚህ ሚዲያን ማል godhuutu irraa eegamaa jechuudha. As far as it is a national interest addunyaarra jiru miidiyaan national interest isaa diigu addunyaarra jiru west irraa baratuu qabna nuti. Sirriitti BBC irraa CNN irraa sirriitti baratuu qabna. Asitti addaddummaa keenya irratti akka barbaanne walitti wacuu akka barbaanne warra barreessuu warra dubbatu hin danda'amu. Akka biyyaatti garuu biyyi kun kan hunduma keenyaati jechuudha. Interest biyya keenyaa haala compromise godhuun ta'uu irra jiru. Haa ta'u malee garuu regime interest serve gochuu qabna that is not professional. Regime interest is against national interest. Adda qaba addaddummaa qabu sana filtrate gootanii oguu sila akka jenne gahumsa. Bu'uurri isaa achi gahumsa irra jirti gahumsaan sana understand goone filtrate goone interest biyyaa fi interest ogummaa keenya balance goone deemuun interest siyaasaa fi interest biyyaa adda baasnee interest biyyaa sirriitti serve gochaa deemuun hunduma keenya irraa eegamaa jechuudha. Haalli nu amma keessa jiru immoo kana nurraa demand godha. I think this is my final say.